Radio Sagale Walabumma Oromiyaati. Radio Sagale Walabumma Oromiya Karamar Sariti Independent Oromiya.org Torbaniti Orlama Kanisinif Yaad Amma Jarkab. Radio Sagale Walabumma Oromiya Akeekab Sokan Sab Oromo Bilisab Biyo Oromo Walab Senna Demokrasi Fakam Bulu Debi Sani Garib Abu Godamu Deggar Akeekab Sokan Abgaldi Sufi Sojjat Bermadumman Oromo Daf Iga Blafi Ilman Oromo Ugoma Jade Aman Agge Fattu Tasas Wari Gamak Ali Kanaf Kakasu Charraga Kun Radio Sagale Walabumma Oromo Nagaan keenya bakka irraa dhaggeeffachaa jirtan hundatti simbiraa ga'u dhaggeeffattoota keenya akkam jirtu naguma. Qophilee keenya caamsa 26 bara 2016 qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Isin keessummeessuun haga xumura sagantaa keenyaatti kan isin faana turus an Bulii Bakkooti. Anis Falmattuu Lammiiti. Dhaggeeffattoota keenya harka fuune. Mormin Yuunivarsiitii Haromaayaa keessatti adeemsifamu jabaatee itti fufuun galgala har'aa dhukaasni gurguddaan dhaga'amaa jiraachuu kan jedhu mataa oduu keenya guyyaa har'aa keessaa isa ijoodha. Mormii Yuunivarsiitii Oromiyaa keessatti adeemsifamaa jiruuf miidhaa qaqqabaa jiru kan ibsu gaaffiif deebii odaan sabaa barattoota waliin taasise oduu taanee isiniif dhiyaata. Dhaamsa Raadiyoo Sagalee Walabummaa Oromiyaas ni qabna. Haga xumura sagantaa keenyaatti turtii gaariin waliin qabaadhaa isiniin jecha bal'ina oduu keenya guyyaa har'aaf gara Falmattuu Lammiittan isin dabarsa. Mormii uummanni Oromoo mirgaa abbaa biyyummaa isaa mirkaneeffachuuf walitti fufiinsaan baatiiwwan ja'an darbaniif geggeessaa jiru jabaachuun tibba kanas magaalotaa fi godinoota Oromiyaa hedduu keessatti uummanni Oromoo sagalee mormii isaa dhageessisaa jiraachuunis beekameera. Haaluma kanaan godina Shawaa Lixaa aanaa daandii magaalaa Ginciitti mormiin kun barattootaa fi uummata Oromoo magaalaa Ginciin dheengadda caamsaa 24 bara 2016 bifa haarayaan eegaluun yoo beekamu mormii Oromoota magaalaa Ginciin eegale kanatti kan rifate mootummaan koloneeffataa Wayyaanees hidhattoota isaa uummata karaa nagaan mirga isaaf falmachuuf hiriiratti bobbaasuun Oromoota danuu hidhuu fi kaanis miidhaalee qaamaa jajjabaaf saaxiluun dhaga'ameera. Gabaasa dabalataaf Xiiqii Dhugaasaa. Godina Shawaa Lixaa aanaa daandii magaalaa Ginciitti mormiin mirga abbaa biyyummaa Oromiyaa mirkaneeffatu marsaa 5ffaan dheengadda caamsaa 24 bara 2016 barattootaa fi uummata Oromoo magaalichaan eegaluu dubbatu jiraattonni magaalaa Gincii. Akka jiraatan magaalaa Gincii tokko raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaatti himanitti mormiin kun kan eegalee qormaata biyyoolessaa osoo hin baratin ijoolleen keenya hin fudhattu jechuun kan wal qabateedha. Mormii kanaanis hiriirtonni daandii cufuun tarkaa fi konkolaataa ergamtoota mootummaa koloneeffataa Wayyaanee irratti fudhatuu fi loltoonni mootummaa Wayyaanee immoo uummata reebuutti dabalaan namoonni hedduunis hidhamu akkanatti nutti himuu eegalan jiraatan magaalaa Gincii haala bakkasii irraa uwwatuuf bilbilaan dubbifne kun. Labsi keenya uummanni biraa illee guyyaa dhaga'u maaliif nuti danda'e daandii cufuu yaalanii ture daandii konkolaataa jechuudha. Yoom egaa kun? Kaleessa. Isa kanaa fi yeroo sanatti immoo makiinonni humnaan fa'aa deemuu barbaadan irratti naannoo kanatti iddoon tarkaanfii salphaan irratti fudhatan jira. Makiinaan mootummaa sarviisii lama jira. Qabeenyi barataan tuqee fi jiru wanti immoo namni biraas qabeenya namaa miidha hin jiru. Garuu dasii mormiidhuma dhageessisuuf jecha mormii yeroo dhageessisuuf jecha akkas gaaffiidhuma sana seerma mormii kanan gaafannaa namni yaadhagumaaf akkas taajirame yeroo daayireektirii gara miidhaatti akka miidhaarraan gootti deemame. Yeroo kanammoo akka hin taane jechuun uummata biratti baay'anii addaan mormii kan akka hin dhageessifanne addaan baasanii dasii
umat kerara bakal nama asalnya nama untuk dua kami nama dan nama mana sahaja sejuru nama di dan di terima kabani nama isu itu kau berjani terani. Ini tu korang nak na polis itu mau lalu tu agazi. Walimanjiru sani walimanjiru. Oh, na polis itu dia kecil lekabu mata kabur aja ni. Sani ofisari itu malu polis ini tu regresa polis ini negar tu polis ini mana nama ni polis ini tinjik sani ofis ofis ikan tu sani kabur aja ni polis ini. Akar itu mana belum baru banding sana tu jadi kasirat ti tiada ni ramai insan ribu nak kabarnya mungkin tuan tu kuan telu rawat merawat itu akar itu mana tuan tu insan tu dulu se kalau fokus sotat penyesan. Amma gawat kabarnya isu tu fen jatuhkan atom etgesa mana etgesa boleh tamgulan. Mana kita lagi sani ya isu itu ko mana lagi sani mana hilam mui gel kalau ada yang fokus galju. Sanabu dah kerja formation ini jadi tadat dah urut dua jam beko mana dah dewan pergi. Wajib mesti ada ke satu kupa mau warisan ada jira warisan macam lagi seperti faid aturan jualan mesti akses beramal mesti seperti wajib polisi berjual kalau boleh dalkan itu kami ada di urani jualan jadi wajib polisi itu ni tinggal ni jira. Derga gota faham magala ginci hamad kan nen hidamanis man hidam magali cara esat tak kaji faman himbekam. Kanis magala gaddi sun gara baadiyatti baqataniiru. Shamarran Oromoo magaalettis loltoonni mootummaa qolleenfataa wayyaanii dirqisiisuun humnaan gudeedaa jiru. Attamittis dubbatama waan dubbatamus miti jechuun haala magaalaa Gincii keessa jiru hanga kaleessaatti haala kanaan nuuf ibsu eegalan. Jiraataan magaalaa Gincii haala bakkasii irraa hubatuuf bilbilaan dubbifne kun. Sochii ni amma kana namu dandi jiru jadi wante namu karat ya miru kabu namu ho mana istana wala istana meri tu madandi yo namu le jolim ciri konde mata waka kayu agara mereka ini makam gitu tu jira dandi ini meri tu sekarang ini namu sochii orang kurang deh ya usaha kerja kurang deh sama sochii namu apa namu cara jadi tu berapa kan ini magala rata dia ni dua di magala sesajiru aw daripada sekarang deh jala tu mana deh daripada sesajiru dua berat deh ha Baria tuwe baria ni sebab tu katanya ni jangan ni rere, bukan makan ni nanti wandra ada bahasa ni, bukan itu umum ni fundal ni kadang ni rasa ni kadang ni orang beli senjuru, kadang ni kamar baru, bukan ni faham saja, bukan ni kadang ni apa yang wandra tu kau ni rupa rata tu, bukan berata mas berata kau faham dia ni mesti tu, mana si wand fundal tu yang kata ni tak kau fundal tu awak cara, mana ni tak hanya ada, mana wand ni kadang ni nama orang gak beras, nanti dia menjuru. Karena bisu makan nampu, bisu makan itu. Sawa gua tu, ambil semua jenis lelaki tu. Antara kata, kata diri aku diri orang nanti nampu jadi ni selalu. Ansar ribiti si umat dia mana itu mah, ada suatu jaga dia. Kita dah bawa orang jadi. Karena beranu mui samarang dia magala kerja tergawan. Orang dia mana ini samarang hum nama gudir mungkira. Isu pun baik sudah ada malah. Kalau ansar nuang dulu, sekitar ansar kan jadi junsi. Wajib lihat ada kanak kanak. Ak amma kan arah kan awat temitu ni jadi magalangin ti arah orang ni kuna kasmat kesabu fatani jiru ummat arah sejauh indanda u kormsa awat tanggulan jolen sun kormsa kan aku tuhin kamu imbaran ne mi amnera utum baratin infur anu dan ini kan disansa kali sani lagi sisuf baan ini sunat temitu jira kormsa temitu mau timfum ne atamte. Baru mesti wanita tu berjiru. Jalka bawaan sani akka wanita tu berata ni jolen ni kagni jiru itu jolen kagni itu jolen ni ojek tu tapi isani dua gurusan itu bukan isan mal guran isani nanti toko jolen toko. Barataa tokko fidee mana baruun sawajjii dhufuu qaba kun dirqama lanii walitti kennanii tokko kuffaan jalqaba ijoollee isaanii fa ijoollee makaabanii kan jira ijoollee itti dhiyaatan isa keessa fuudhanii akka dhaqanii ijoollee kana barsiisanii ijoolleen barachaa jirti jedhanii tu inni kaan barataan biraa ammoollee bifa ittiin barumsa sana dhaquu jedhanii walii galanii isa kanas immoo nuti humnaan nama maalif barsiisnaa otoo immoo mana barumsaatti immoo jarmii inni waraanaa as jiraa dirree waraanaa nuti achi treebbamu inni tu wabii ka'aa jedhaniituma achitti namni sodaateetuma. Barasan saudara itu berumur sedih sih berumur sekian mama tu anten ni jadi kalau jiru nanti murah nama syan nama syukuran itu anu masalah ni dia sendiri tak cuman ini akhir jolim barat berumur sih barat cakap jolim jangan ni fakirnya jero anten tu kofal allah murfu terhadap afirat tu abdul cuman ini jolim mana berumur sah terkenal anten berumur segala sih jero mama tu berumur sah barat cakap Kun kanaan osoo jiruu mootummaan kolineeffataa wayyaanee gama tokko loltoota isaa itti bobbaasuun ilmaan Oromoo irratti akka dhuguugaa sanyii raawwachaa dabalataanis saboota ollaa Oromoo jiran Oromoo irratti hidhachiisuun ilmaan Oromoo ficcisiisaa kan jiru yoo ta'u
Gochaaleen kunis yeroo baay'ee deddeebi'ee kan mul'atu godinoota Harargee lamaanii fi uummata Oromoo Karrayyuu irratti ta'uu fi eengada caamsaa 23 bara 2016 uummata Oromoo Karrayyuu keessa qaama biraatu mandheeffatee jira maqaa jedhu loltootni wayyaane aanaa fantaallee keessa maruun uummata Oromoo irratti roorrisaa jiraachuun dhaga'ameera. Haaluma walfakkaatuun godina Harargee lixaa aanaa mi'eessoo araddaa kurfaa saawwaattis hidhattootni mootummaa naannoo Sumaalee kan liyyuu poolis jedhaman ajajaa fi hoogganaa mootummaa koloneeffataa wayyaaneen qajeelfamuun uummata Oromoo aanaa kanaarratti guyyaa gaafa caamsaa 24 bara 2016 tarkaanfii fudhachuu isaanii oduun maddeen keenyarraa arganne ni mul'isa. Oduu keenya birootiin godina Harargee Bahaa Yuunivarsiitii Haramayaa keessa mandheeffatanii kan jiran hidhattootni mootummaa koloneeffataa wayyaanee barattoota Oromoo Yuunivarsiitichaa dararuu erga eegalanii torbee sadiif kan deeman yoo ta'u, ammas dararaan barattoota Oromoo Yuunivarsiitichaa irraa akka hin dhaabbannetu dubbatama. Gabaasa dabalataaf ammas xiiqii dhugaasaa. Hidhattoonni mootummaa koloneeffataa wayyaanee tarkaanfii ammeenyaa barattoota Oromoo Yuunivarsiitii Haramayaa irratti torbanoota dura eegalan ammas akka irraa hin dhaabbatin dubbatu. Hojjetaan Yuunivarsiitii Haramayaa dubbifne tokko. Barattoonni Oromoo lakkoofsaan 27 ta'anis hidhamu, danuunis miidhamanii mana yaalaa seenuu fi barattoonni Oromoo hangi tokkos mooraadhaa baafatanii gara magaalaatti baqatu kan nutti himan hojjetaan Yuunivarsiitii Haramayaa dubbifne kun kaleessas mooraan Yuunivarsiitii alaa fi keessi loltoota mootummaa koloneeffataa wayyaaneen marfamee jiraatuu fi haalli waliigalaa Haanaa Haramayaas maal akka fakkaatu haala kanaan nuuf ibsuun dubbii isaanii gudunfan hojjetaan Yuunivarsiitii Haramayaa dubbifne kun. Ijoollee illee hidhanii jedhanii ijoollee kana hedduu hidhanii. Ijoollee hedduu hidhanii ijoollee nama dhiibbaa ni gargaaru hidhanii nu beektaa. Amma ijoolleen miidhaman illee hospitaala yaalamaa jiru gara Harar kanatti jedhan sunilleen dhugaa ijoolleen amma hospitaala jirti nama ganfaadha kan miidhame. Ijoollee ganfa. Ijoolleen baay'eetu miidhame garuu yaanqi miidhame mana yaalaa jiran jechuudha geetin jira. Kaan ammoo warri baqateessa hanqi cire saayaa ijaa jira garuu. Amma akkam mooraa san amma irraa ban ammoo akkasuma dallaatti danqaranii ijoollechi keessa dhoowwaa jiran amma ilaa amma. Danqarraa garuu ammaan sana dhorkaatu jiran. Harallee poolisiin baay'ee itti bu'ee jira. Poolisa ka oromiyaati moo ka federaalaa moo agaazii ka ijoollee kan akkasitti ilaarsaa jiran. Warri ilaarsaa jiru kun poolisii oromiyaatii fi agaazii fi haalli oolmaanuu. Karaan isaan jiranii karaa guutuudhaan ganda bo'iitiinis karaa istaashiniinis karaa ganda ga'iitiinis barri garan dabreeti bikka filaati ijoolleen itti bulbulga bira dhaabbatti jiraniin taana. Ijoolleen akka isiin ijoolleen mana keessaa gabboo isa gaaddee jirti argan. Hanqaa itti keessaa faqeen faqee hutte ijoolleen. Haan ammoo qacirasa jiru kaanfamee isuma jira. Uummanni ijoollaa baanii dhumatti ilaalaa jirani keessa. Haaluma walfakkaatuun galgala har'aa jechuun caamsaa 26 bara 2016 achuma Yuunivarsiitii Haramayaa keessatti galgala sa'aa 7 irraa kaasuun barattootni mormii isaanii dhageessisaa kan turan ta'uu fi hidhattootni agaazii wayyaanee mooricha keessa buufatanii jiranis barattoota irratti dhukaasa banuun barattoota irratti miidhaa qaqqabsiisaa kan turan ta'uu odeeffannoon achirraa arganne ni mul'isa. Miidhaa qaqqabe adda baafachuun dadhabamus sakatta'insi dormii barattootaa irratti gaggeeffamuu fi reebichi barattoota Oromoo irratti fudhatamaa jiru jabaatee jiraachuu barataan mooraa sanaa nuti dubbifne tokko akkanatti dubbata. Kopoti jalqabee hanga sa'aatii lamaaf walakkaatti naannoo gochuun dormiitti dhufaatu fudhattee barattoonni yaa'an. Baasa sanarraan kaasee barataan gara jiru walitti yaa'ee walitti dhiyeessi humna mooraa keessa qubatee jiru fi barataa gidduutti ture. Kuni ittiin booda barataan erga gara dormiitti yaa'ee amma kunuun hanga sa'a kanatti sakatta'insi dormiidhaan isa jedhamanii godhamaatu jira. Baay'ee hammaachaati jira. Baay'ee takka baay'ee hammaachaa jira. Barataa kan qabanne hin beekamu kan hidhame hin beekamu. Ittiin dararaan baay'ee kan baay'ee tokkodha kan barataa irra keessatti baay'ee nama godha. Dhumarratti tarkaanfii hidhattoota mootummaa koloneeffataa wayyaaneef kan hin jilbeenfanne uummanni Oromoo godina Horroo Guduruu Wallaggaa aanaa Kombolchaa magaalaa Kombolchaatti
Mormiin mirga abbaa biyyummaa Oromiyaa mirkaneeffatuu barattootaa fi uummata Oromoo magaalichaan dheengadda caamsaa 24 bara 2016 yoo geggeeffamu barattootni baay'een tarkaanfii loltootni mootummaa koloneeffataa wayyaanee irratti fudhataniin miidhamanii hospitaala seenanii jiraachuu fi uummata keessaas namni tokko rasaasaan dhaamuu dubbatu jiraatan magaalichaa nuti dubbifne tokko. Gabaasa guutuu oduu kanaa xiiqii dhugaasaa akka itti aanutti qindeeffateera. Godin horra guduruu Wallaggaa aanaa Kombolchaa magaalaa Kombolchaa keessatti mormiin mirga abbaa biyyummaa Oromiyaa mirkaneeffatu barattoota mana barnootaa magaalaa Kombolchaan dheengadda gaafa caamsaa 14 bara 2016 adeemsifamutu dhagaame. Nus dhimma kana keessa baruuf gara magaalaa Kombolchaatti bilbiluun jiraataa magaalaa Kombolchaa tokko dubbifneerra. Jiraataan magaalaa Kombolchaa dubbifne kunis mormiin kun bifa adda ta'een barattootaan wal jala guyyoota lamaaf deemuu fi hidhattoonni mootummaa koloneeffataa wayyaanis tarkaanfii ammeenyaa barattoota Oromoo magaalaa Kombolchaa irratti raawwachuu isaanii akkanatti nutti nu eegalan. Jiraataan magaalaa Kombolchaa dubbifne kun. Jechuun gaafa guyyaa 8tti ganama saayitii dura qormaata qorumsa saajjettii tokko qorametti saayitii booda. Saajjettii biraa tokkotu hafeera gaafa dhumaa gaafa guyyaa 8 jechuudha. Guyyicha too deemaa jiran guyyicha deemaa osoo jiraniiti barataa duraatiin barbaadanii turan tokko ardaniitu poolisoonni Oromiyaa barataa sanatoonni mana barumsaa qormaata qoramuudhaaf deemaa jiruuti saraamatti qaban poolisoonni. Saniin booda barattoonni muraasni immoo duukaa deemaa jiruuti naannoo mooraa mana barnootaa kana balbalatti barattoota walitti qabamanii barattoonni kaan biraatii dhufanii barattoota himan jennaan. Barattoonni qorumsa moodalaa kana itti fumneetu fudhanii jedhanii irratti walii galaniiti. Qabsoon achumarraan barattoota kanaatiin siliifame barataa isaan qabatan sana diiganii karaatti harkaas dhiibeeffatanii poolisoota sanarraati jechuudha. Halkan lammeessoo mormiin kun heegale. Loltoonni mootummaa koloneeffataa wayyaanee mana barattootaa irra maruun ulaatti cabsanii barattoota soddomaa ol reebichaan caccabsuu fi barituusaas mormiin kun magaalaa Kombolchaatti itti fufuu akkasumas jiraataan aanaa Kombolchaa tokko immoo rasaasaan dhaamuun yaalaaf gara Finfinneetti geeffamu barattoota buruqan keessaas kan maqaan beekan maqaa dhayuun dhumarrattis haalli magaalaa Kombolchaa keessa jiru hanga kaleessaattis hamaa ta'uu haala kanaan nuuf immoon dubbii isaanii xumuran. Jiraataan aanaa Kombolchaa haala bakkasii irraa odeeffatuuf bilbilleef kun. Aduu biyya lamaa gidduu shaniitti naannoo kamsaa immoo galgala barattoota waa mana kireeffataniitti galanii mooraama isaan galanii kalkal iddoo isaan ciisanitti iddooma isaan ta'anitti reebichaan irratti barattoota irratti bararaanii taasifame waan addaati. Kaan kireessaayyuu lubbuun isaayyuu waaqatti baaseera. Kaan immoo kotteen isaanii yookaan miila caccabsaniitti waan isaanii itti rukutan ani hin beeku. Miilaan ta'ee leetiin ta'ee waan rukutameeru hin beeku. Innaan barattoonni baasana. Baay'eetu barattoota sana akka fakkeenyaatti fudhannee yoo ilaallu muraasa isaanii tokkoffaa barataa baay'isaa shifarraa kan jedhamu barataa 12tti. Lammaffaa barataa Abdaamuu Lukkuu jedhama. Sadaffaan barataa Dajaa Caalaa jedhama. Afaffaan barataa Seeraa Laggasee jedhama. Shanaffaan barataa Gammachiis Mallasaa jedhama. Yaaffaan barataa Mootummaa jedhama. Toobaffaan barataa Nagaree jedhama. Warreen kaan immoo maqaa isaanii amma beekuu hin dandeenyedha. Yoo xinnaatti naannoo barattoota soddomaa ol kanneen ta'an. Bulanii xumurannaan barattoota caccaban kana naannoo buufata fayyaa geessanii barattoonni walitti qabanii jiran makaaniiti. Amma buufata fayyaa inni geessanii barattoonni yoo mana barumsaa deemaatu jiru ganamicha. Barattoonni mana barumsaa deemaatu jiru iyyuu ganamicha immoo. Hin argan barattoota achi geessamaa jiran kana reebamanii jechuudha. Barattoonni sun baatamanii kan mana yaalaa sanaa. Innaan achumarraatiin immoo wanti tokko hin taane barataa waan tokko hin taane dhagaa waan darbateeru hin qabu waan dubbateeru hin qabu. Barattootaatiin sochiin taasifame tokko illee hin jiru yeroo kanatti barataa dhaabatee warreen sanaa fi baay'ee gaddaama jiru. Innuma koraa bittinneessaa dhufeetu barattoota irratti aara namaa boosiisummaa nama darbachiisu sana gidduurratti darbataniiti. Isaan booda achi keessatti barattoonni sana irratti reebbichaa isaan taasisan ammas bulee biyyicha gaafa jimaa qabana waan addaata. Reebbichichi waan addaati kana jedhamuu hin danda'u kanneen isaan jaati waraanaan baay'een jiru mataa isaanii keessaa. Haa ta'u barattoonni biyyaa sana miidhamaan keessaati. Kanneen buufanni naannoo sanaa dadhabee riiferii fa'aa fi amma addisaa baasaa amma kanneen deemanii amma reebachiisan.
Harra fodunu ti qabanne sinif dihanne haganuma qopile ke nyafan walin turti gari. Kan dhaggeeffachaa jirtan raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaatti dhaggeeffattoota keenya qophiin keenya ammas itti fufa turtiin keessan ammas nu faana haa ta'u isiniin jenna. Akkuma beekamu mormiin mirga abbaa biyyummaa oromiyaa mirkaneeffachuu baatilee ja'aaf osoo walirraa hin cinne uummata oromoon adeemsifamaa kan jiru yoo ta'u dhiyeenya kanas mormiin kun yuunivarsiitiilee oromiyaa hedduu keessatti jabinaan adeemsifamuun akkuma itti fufetti jira. Haaluma kanaan mormii yuunivarsiitii haromayaa keessatti guyyaa muraasaan dura taasifame irratti barataa rasaasaan rukutame yeroo ammaa mana yaalaatti argamu barataa Taaddasaa Dandanaa fi yuunivarsiitii Wallaggaa keessattis haala adeemaa jiru hubachuu barataa tokko bilbilaan dubbiseen jira. Dursa kan barataa Taaddasaa Dandanaa irraa haa eegallu. Tole, haa ta'u gaammee akkuma beekamu dhiyeenya kanaa rakkoo mooraa yuunivarsiitii haramayaa keessatti kee irraan kan ka'e miidhaan sirra ga'eera jedhama. Maqaa keetii fi miidhaa sirra ga'eetu dhaggeeffattoota keenyaaf ibsuu irraa eegalte. Waan ishee mitootaan qabugaa maqaan kosigaa kan argittisigaa sibiira lallaqqifamee jira intarneetii irratti argee waan tureessiga kofaadha. Barataa injiraaringii waggaa tokkoffaadha. Barataa Taaddasaa Dandanaa jedhamanii barataa yuunivarsiitii Haramayyaatidha. Inni dhuguma miidhaan irra gahee torbee kaleessati. Torbee kaleessaa isaa lamarratti waan isaallee biraaliin ture boobbii lammaffaarran ture ijoolleen kaan godha keessa turanii. Ani gubbaadha inni goda keessaan illee xiqqoo nageenye dubbii keellee baay'ee nageenye. Kanarra naan gubbaadha gadi bu'u kanarra ijoolleen kaachuma bichaa dhageen anamman tasgabbaa'ee ka'a humni gaa mooraa keessa jiru si gaa humna waraanaa waan hin taane yookaan dirree waraanaa waan hin taane mooraan mooraan barnootaa waan ta'eef. Egaa humni jiru si gaa kanarratti raawwata jiru egaa waan hin yaadneef bakka ani tasgabbaa'ee tuma yeroo namma kana jaalladhu kaan akka malee ta'e ani tasgabbaa'eetuma bakka ajjannoodhuma koo gadhiisuutuma jedhee deeme kanarraa amma kana jala dhukaasa akka malee barataa irratti bananii ijoollee hundumarratti dhukaasa bananii ani poolisii oromiyaa tokko dhaabbatee jira dormee shamarranii tokko jala. Dormee shamarranii jala dhaabbata amma kana jala dhukaasa akka malee irratti dhukaa'ee argeen amma kana jala bilookii kan koonaansifane amma kana jala bilookii shamarranii bira bilookii dhiiraa tokko jira bilookii sanan seena jedheen amma kana jala bilookii shamarranii sana jalammu ni dhaabbata baay'ee meeshaa lugguumee dhaabbata jechuudha. Kanarraa amma argee amma dhukaasa bilookii koonaansifatan waan ta'eef bilookii sanatti naannees amma walakkaa kanatti na argatan amma kana jala walakka anaa xiqqoo ofirra galagalu kanarra achumaan anaa xiqqoo ofirra galagalu kanarra inni gallakkisiise amma poolisii oromiyaati kan na dha'eera. Maalisitti gallakkise?
Meisha jenat diri deh, rukah sejuta. Sejuta rukah sejuta? Eh, jenat rukah se. Emma jenat cakap ngerja kena. Iko phone mah, phone na deh tu emma kerja lah. Cepat leko, tunjam jero itu. Eh. Arka ko bica cina, baca walakar mah, uye kesabai, jero cina bica. Iko walale iya tu cundan deh ni, kena ramma kena jala deh ni bayi jule. Upatan le bah cundan deh ni, iya buku tu tau paten jero. Upat mak korang kan upat ni, eh upat ni korang semua narrat juga pada diri kami ni. Upat ni narrat tu sahaja, cuma nama jodoh kan ni leh juga. Upat ada ni, ni dorme jadi dorme ke seperti semua dah nuwul lah. Dia macam jadi hara ganat diri sendiri. Karena rahi jodoh kan ni leh dorme hara ganat diri sendiri. Amma sekali terapi asal ni jodoh lepas kami losu jam marani. Anak semua, kula amma jadi nak kembali. Hei jodoh ni leh amma hei jadi diri sendiri. Akan hei YouTube jadi ni. Jolle sama kerana cal hara kerana diri sana. Jolle ni leh dorme kos tu juga sih hulle akat sih entar abdi. Iga cara nuk jenis tu, nama dapat tu gitu. Dia sih semua kerja diri sana. Amma kerana cal jolle nuk buat cuti tambah ni kali leh jolle leh titi capsi sampai kaya. Ani upset tambah ni ane sih ada tu je. Jadi tambah ni pas kagariya ajuli ane duaira jadi ni. Tole. Tapi, tanara ni tiko, anan tiko, baby kufisa nama kerana cal hara tiko, na nuk kamsi tiko, lupa nak kisah ojek tu, amma kerana cal. Ground di rata, aye lepas kita wanting ko, looking ko akan esagalu, dorming ko je cut. Guia apa yang itu kun? Guia robi dah turbe, kadis itu robi dah robi. Tole kan sih deh polisi mah orang Myanmar je cut. Polisi orang Myanmar, polisi orang Myanmar nade, usul ni jalan guna kaya, fakirnya ralang boleh negara nade. Kuni berasa turiran naga kasih moga, maliwan kawal kapat itu rakun gawasan alade. Jam murah ke segan ya, kan udah penuh kebetulan le berata murah nalar kan, bana lor kami jera buli lah macam ni je cula. Tole? Kesi sabab tu kumali je cula. Aha. Karena orang berata ni sabab tu kumali kami ti Sri Dami dan lagi dan ti ko berata ni lebih pati, mati ni le, jule karsir gani le halapan ya kata tu pada tan nabani berata ni amat terar kamera tu rale gaya bayi wanjuru. Karena orang berata ni bayi jadi pernah nu mah ni jaga gubaran jera berata ni wang kana timu mah kerasi le cinta pati nak fakati. Aha, yeroan mati nageni ke malu rajra? Nageni tu gak tino hospital, maga tino turbe dewas tira, turbe lek kosi senjira. Aha. Gaga peratan maga riang kosi gak baju negar garajra, alat tingkan rai filmi jijaba tu nanti cajiru. Gaga gergar sijiru gak gergar sana gak peratan maga ada injur gak mualti muran kita negar garun juru gak maju na. Misalan nanti kan anak kita jajalan milih jadi kawan terlekat siapa sih nanti jangan juga itu semua kau kalutin mah gara-gara tempahnya nak gara-gara jangan milih kawan jangan gara-gara itu. Ini begal nyata kapiran adu pa nyata kan ini bayu mayu nampai jadah me, ama nampai jadah macam macam jira kader kena. Yuromato halimora university kawan tu kau bakal dunia kau dah. Aliga mora kambazi kan kejiru kan sini kan ni saya argutis saja kan cik saya argutis saja aljiru kan peratan ille. Kami tiba datang ke Indonesia, nama kami tu bulan ke Indonesia, nama kanjir le, mereka gari dapat cajra. Kuno daru kaya sana raka, mereka jaring jirun juga. Karena yang sini pelajar dari barat sana juga, sini jadi ni tu mah. Departemen tinta ni walaupun nak ada umnal, sini aja ni um riba jiru, walaupun mati nama ni amat tuko, cajra itu. Ega barat Romo, tadi saya dengarna. Ibsa bal anak TV, makara gefat radio segala walaupun maru melayat ing gudron segala tu mufatda. Udah ulfat warraf. Iya warraf lah. Gak betul mak. Universiti Wallagga Irras beratahan nageinnya sahab jeccha mak aysa anufi muhim fene toko hal morca kesa turib juru akkanet ibsa. Tolak atau halam orang universiti walaga serah wajib jadi tan civil bela. Akam ya halim orang universiti walaga. Ia ni kan ayuh kami gugur alam sedang kan asyik terakku tu mami tu rejalan makun. Nugada marakku kami tu mami tu rejalan mal tu te. Lagi fadzat kenyap. Ibu suni dan desa. Tolak orang universiti walaga kerja kan. Bukan gugur he dulu tu pada tiara. Ergara kole gara-gara ada baca di dalam ni. Morati mekese ti kami warana. Akak sedih tu darah tua tak darah rati juga. Tole. Juru kerja beribu anu si
walaupun mulai kerana tu mulai kudaani, daripada tanah ini murah, gahati juru. Kuyota laman daripada seti dah hujurana, juru mana tujuh hari dia mesti juru acuh tiga tu. Daripada orang ka ini daripada ada syamaran, dah sampai nak pinjam dia mulai acuh tiga kudaani, buat dia orang kaanya tu ani. Kami orang kau dani beratoni ni orang aku ni orang universiti ke negara ini bau kaba kandiru sekali lagi satu alban. Rafa bani bukan bani tu ni rasa sa nuat terus ni badi tu pun ada. Buaya apa yang itu kun? Buaya laman darbeda. Karena boda jolek bani tu ni kan babre ya galas berle nuk bani tu ni kolesterol ni ramai cuci satu ani. Buka kesini cuci. Ofis ani ti Orkoro la kan sana abatan ini, kolesterol yang ramai cuci cair ini, karena cuci ini, alkan gua tu beratari batu. Beratur tu ni meat aman, yohana kan hit aman ni juru mana hit atau angge aman? Iya, beratur ni meat itu juru ni, alkan gua tu rebat bulan ini. Sama ramai le hit itu rebat, mana ni cura, ya gal sama. Tapi mana hit atau angge aman? Jiran alkan gua tu akan sar rebat bulan ini tu ni, ikan ini. Angga itu nanti garu barat pun ikut sahaja sanjuran hidup itu dor mikir. Tole, me hal yang ramau hal mora university walaga mal fakata. Hal mora university walaga yang ramau karena baik hal sebab sahaja sanjuran ini. Sebab misal hum warana kawar balik di barat kota reuni dan dani mora bercinta mora university gak gak ini ni macam macam war sanjuran karena jodoh muda kan ni. Lakukan itu ikan orang gunung banding mana kena oleh jadi kita kan ikan tu lebih mudah kan? Karena itu mungkin le simpul di kena hangga tu murati itu akan jadi dah kan kita dah menjadi ranggamnya ini jenah kasih kena kabar tu tak kena. Murati udah am sekabat teh asuman carasi ke nombor baru yuk? Ega anit am sana anit dapat cuar baru jurang mana kan orang ni orang mungkin tu rakun tu kesusu di rumahnya orang tu itu ini. Kalau tiga maran akan bermata mata kami tidak bangun. Kami satu raku hamba tak cerai kami tidak jeruni jerunya tinggi itu akan itu jauh. Karena pemandi kena kami baru itu ni kalau tiga bangun akan bermata mata akan kami fikir. Tole berita universiti walaupun anak ini kerja mak akhirnya himfene ibsabal anak latte mak ada gifat radio segala walaupun mau ramyatin gudron segala tuh fadah ulfad. Tole cuma legal pun. Tole ega agifat tota keny, kopin kenya ammas ittifufa. Me ammamo walle wellisa oromo kabajama afjalatama afandi sayokana walin chakasa, garo kopi kenya tumurat amsa radio sagale walabumma oromiaf, oda sabati hachen. Anis haga saganta kenya robron waliti devinuti, gamanuman agako sinti ammat. Afandi sayo kunoti. Namina mamidu, oflele tabatu. Nammi tini dame, jabo hinda gatu. Nammi namamidu, oflele tabatu. Nammi tini dame, jabo hinda gatu. Akka wal kabada, kama wal jabesa. Fosan wal ijibu, ofirra fagesa. Tarika tu tare lay lay lay, walirra odesa. Adawa habafnu lafatenya kesa Jini amma jiru lafatenya guba Akakhenya nyada Hidu dehe apa Anna isa duga lay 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 Dada isa nyata Beho lagari Isa tu kalata Samni Oromo, jirinya Empire Ethiopia ke sati hangga arrata si sen, agama kami dame fi, kapso jirinya saji jiru fakai sas kabacci suin dendenye ke sati rmachun, arsa buah hingkam nehid duka falah harra kange ita un, hindagatam. Arsa do gurani sato, jarsa Empire Ethiopia irrat ilman Oromo ka falan, akkuma jirani ti isne, kanji jirama Empire Ethiopia ke sati argam si suf Oromo tin tasisan, yofak kenya furanne,
sirna imperializimii mooticha Haayile Sillaasee kan Oromoon lafa isaa irra qotee naftanyoota ittiin sooraa ba'e kuffisuuf taasifame keessatti gumaachiif qabsoon ilmaan Oromoo taasisan kan saboota impaayirittii biroo kamiinuu caaluuf dorgommii sinqabne ta'uun hin dagatamu. Haa ta'u malee jormaan ilmaan Oromoo taasisan kan gaaffii saba isaanii deebisee fi kan mirga ilmaan isaaniis kabachiise osoo hin taane kan habashoota biroo gara aangoo impaayirittiitti ol baasee fi kolonii tokko irraa gara kolonii birootti kan saba isaaniis ceesise ta'uun kan hin dagatamnedha. Sirni kominizimii dargi kan mangistuu Haayile Maariyaamiin hoogganamuu fi kan jormaaf qabsoo qaqqaaliin ilmaan Oromoo taasisaniin aangoo impaayirittii gonfate aangoo irraa buusuufis qabsoon ilmaan Oromoo taasisan dhiigni ilmaan Oromoo dhangala'ee fi lubbuun beektotaaf qaqqaalii ilmaan Oromoo manca'e lakkoofsa kan hin qabne ta'uu fi yeroo kanattis qabsoo gumaachi sabni Oromoo sirnicha dhabamsiisuuf taasisan kan saboota biroon dorgomsiisuun hin danda'amne ta'uun dhugaa eelaan isaa hin qorin jirudha. Haa ta'u malee sabni kufaatii sirna kominizimiif gumaacha olaanaa taasise kan qabsoon isaa carraa sabootni biroon akka sabaatti of danda'anii beekaman afaan mataa isaanii dubbataniif eenyummaa isaanii isa dhugaattis akka boonaniif shoora olaanaa taphate sabni Oromoo har'a impaayirittii keessatti mirga akkamii qaba? Gaaffii isaa meeqatu deebii argate? Egeree jireenya isaafis wabii akkamii qaba jennee yoo ilaalle haala waggoota lamaan kana keessatti sabichi keessa jiru irraa deebii gahaa argachuun kan nama dhibamuuti. Har'as mootummaa koloneeffataa wayyaanee kan saba Oromoo dhabamsiisuuf karoora yeroo dheeraa baafatee jiruu fi kan saboota koloneeffatamoo impaayirittii biroo irratti daba daangaa hin qabne raawwachaa jiru kan aangoo irraa darbuuf dhiiga isaa lolaasaa kan jiru, lubbuu isaa gita hin qabne dabarsee kennaa kan jiruu fi harka duwwaa ta'us waraana koloneeffataa wayyaanii irra dhaabbachuun impaayirittii raasaa kan jiru ilmaan Oromoo ta'uun dhugaa ijaan argaa jirrudha. Kun dhugaa nuti har'a ijaan argaa jirru ta'us har'a irra dhaabbannee kaleessa ilaaluun kan borii tilmaamuuf yoo yaalle seenaalee kaleessaaf har'aa irraa wanti hubatamu tokko yoo jiraate gurmuuleen koloneeffattoota Habashaa gargaarsa ilmaan Oromoon yoo ta'e malee walii isaanii illee cabsuu yookaan kuffisuu kan hin dandeenye ta'uu fi yerootti humni qabsoo ilmaan Oromoo sirna impaayirittii kuffisuu akka danda'u dhugoonfatanittis gaaffiin saba Oromoo gaaffii haqaa ta'uu isaatiif dhugaa bahu kan eegalan akka ta'ee fi qabsoon saba Oromoos qabsoo haqa irratti muummeffate ta'uu ifaan ifatti dubbachuun mallattoonis dhugoomsanii tumsa waloo uummachuuf waamacha dhiyeessuu kan eegalan akka ta'edha. Egaa kufaatiin mootummaa koloneeffataa wayyaanee dhiigaaf lubbuu ilmaan Oromoo mirkonomaa jiru har'aa kun gaaffii saba Oromoof deebii waarawaa argamsiisuu kan danda'u ta'uu isaaf ragaa akkamiitu jira? Jormaan ilmaan Oromoo har'aa milkaa'ina saba isaanii borii argamsiisuu ni danda'a? Kun akka ta'uuf qabsoon bilisummaa Oromoof jaarmiyaaleen siyaasaa Oromoo hagam qopheedha? Diina isaanii kanneen aangoo impaayirittii deebisanii gonfachuuf qabsoo taasisaa jiranii fi galagalchoo fuula saantimaa sirna kolonii wayyaanii ta'an har'aa irrattis aboo argachuu fi aangoo gaaffii saba isaanii deebisuu isaan dandeessisu qabaachuuf jabina akkamii qabu? Tarsiimoo gaaffii saba isaaniif deebii waarawaa argamsiisuu danda'u akkamii baafatanii gulufaa jiru kan jedhu of gaafachuu fi deebii akkasumas furmaata maayii itti kennuun yeroon isaa har'a osoo hin taane amma ta'uu dhugoonfachuun barbaachisaadha. Kana yoo hin taane akkuma baroota darban dhiigni ilmaan Oromoo jijjiirama impaayirittii keessatti argamsiisuuf lola'e goyyomsa Habashootaan milkaa'ina hanqatee Habashoota biroo gara aangootti afeere carraa wal fakkaataan kan saba Oromoo quunnamuuf jiru ta'uu isaa ammumaa kaafne haa dhugoonfannu. Oromoon ni bilisooma, Oromiyaanis ni walabamti. Raadiyoo Sagalee Walabummaa Oromiyaa.